Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyaan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattoon kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti wanni inni isin barsiisu haala bilbila keessa Samsung yookiin Galaxy salphumatti bifuma sirratti margaa jirtaniin iPhone-itti jijjiirrachuu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyyaa, keessa bilbila keessanii kana guutumaan guututti iPhone-itti jijjiirrachuudhaaf aappii tokko isin barbaachisa. Hayyee daawwattoota kiyyaa, aappii kana gabbuufattanii itti fayyadamuudhaaf as Google Chrome keessan ni galtanii, achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs, achi booda search goosiftanii, achi booda haala kanaan sinii fide jechuudha. Asirratti michuujobs.com kan jiru irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattoon kiyya, achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asol irratti iPhone search ni jirti, ishirratti yeroo tokkoof click ni gootanii, achi booda bakka search kanarratti jechuudha iPhone jettanii barreessitanii, haala kanaan achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana sinii fida. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappii buufachuudhaaf asirra suuta gadi ni deemtu, hanga dhumaa gadi ni deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu hanga dhumaati. As jalatti qalama diimaadhaan kan barraa'e, bilbila keessan gara siistama iPhone-itti jijjiirrachuuf aappii as tuqaa buufadhaa kajuu jalatti download kajettu ni jirti. Download kanarratti click gootaniiti aappii gabbuufattanii. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii gabbuufattanii yeroo argaltan aappiin haala kanaan isiniif banamuu eegala. Achi booda haala kanaan isiniif banama. Asirratti allow gootanii eeyyama kennitanii fi ammallee allow gootu, ammallee allow gootu. Achi booda haala kanaan isiniif banama jechuudha. Yeroo haala kanaan isiniif baname, as jala irratti kunoo make default launcher kaja irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda okay click gootu. Achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asirratti jechuudha iOS launcher kaja irratti right ni guutu. Achi booda haala kanaan bifuma kunoo asirratti margaa artanii jechuudha, bilbilli keessa Samsungiin yookiin Galaxy jechuudha, siistamni isaadhaa, settingiin isaadhaa guutummaan guututti jechuudha iPhone-itti jijjiiramee jira jechuudha. Akkuma asirratti margaa artan iPhone-iin adda gochuu hin dandeessan jechuudha. Akkuma iPhone jechuudha. Baay'ee tokko namatti tola jechuudha, baay'ee tokko bareeda. Haala kanaan salphaatti bilbila keessan iPhone-itti jijjiirrachuu dandeessanii. Egaa daawwattoon kiyyaa, viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa biroo sana walitti deebinutti, TikTok keenyaaf haaroo taatan follow gootanii hordofuun dagatinaa. Waan hordoftaniif galatooma.